Namni ogguu walqunnamtii godhe maddii qabneetuma dubbatu jira bara walqunnamtii ogguudha jennee kana laa walqunnamtii saalaa ogguu godhe ogguu marree san godhe hin jennee bara akkanuma gaarii nama gariitu ogguu akka ibsine kana hii kajuu. Duuba namni ogguu walqunnamtii saalaa godhe yoo ilmoon akka daftee natti hin qabanne jechuu barbaade, nabiin alayhi salaatu wassalaam nuu hime, hadiisa sayya san namuu beeku keessa jiru warri beeku, وكنا نعزل والقرآن ينزل كجابر جوسن، حديث بخاري سنفا حديث سيد. Odoonuma gartee gaa quraanni buufamu jiruutu bishaan dhala namummaadha meeshaa keenya kana meeshaa dhiiraa dhalaa keessaa gabbaafni ala gannaynaa. Gariin nama afaan wallaalee jira. Akkitti tokko tooftaan tokko kunu gaafa nabiitu ta dhufte tana akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu rahimahullahu ta'ala, alimni islaamaa sun, هذا هروب يعني kun hundinuu baqachuudha jamaal ilmoo irraa baqachuu ja'ama, ilmoo irraa baqachuudha minuti. Nabiin ilmoo heddummeessaa nuun je'e, yeroodhaaf ilmoo irraa baqatuu ja'ama jechuudha. Wanni dhoorkame zalaalam ilmoo muruun dhoorkaadha shari'aa teenya keessatti. Yoo haati rakkina baqayfamtee waan adda addaa qabaatte waajiba sun, waan san hin tahiniin dhalaa hedduu dhaltu fuudhaadha sanirraa horaa jenne. Ilmaan heddummeessu namni qananii qabu waan adda addaa qabu, ammoo xiqqisho haati haa beeyfattu walirratti ilmaan dhadhaluu dhabuudhaaf. Ulamaa'iin gurguddaan هذا ليس من عندي بل من فتاوى العلماء، akeekkadhu, ibsa ulamaa'iin dabarsiitirraa akka Ibnu Baaz, akka Sheekh Ibnu Uthaymiin kun ilmoo adda addaan tursiisuun takkaniin baradha'anii yookiin xiqqishooniin qara'aatii hanga saniin hangaan waa fixadhu yoo jette, amata tokko lama yoo jette, booda aansuu dandeessiti. Akka ilmoo walirratti nama gariitu haraam haraam laa baradhu baradhu. Shari'aa namni yoo baratees ifarra deemu qaba. Kanaafuu wanni jennu namni ilmoo booda aansuullee ni qaba. Kanarraa tokko karaan ilmaan yaani akka gartee ilmoon natti hin qabanne, waan rabbiin duraan uume dabarse numa uumamti silaayisi, gabbaasanii bishaan alatti irraa gannaquun ni jirti. Kanaafi asirratti ragaa wanni dubbachuu deemuuf Albaaniin faan kitaaba isaa Aadaabu Zifaaf keessatti waa'ee fuudhaa fi heerumaa keessatti akkatti dubbate, maddii isaa jala gabbaasee sharxummaan saniitu bakka bishaan dhala namummaadhaa warra hin qabne takkaa warra bishaan isaanii irraan buune kana ala baasanii gannaquun hayyamni tokko sharxiin isummaan jaalatuudha jedha Albaaniin. Sharxiin tokkoffaadha ala gabbaaftee irraa gannaqu. Maaliif? Dhalaan bishaan dhala namummaa san itti naqan malee faayidaan irraa fayyadatu laa gara ilmootiilleedha. Ilmoo wajjumaanuu barbaadanii hojii gariin namaa ilmoo irra hin kaanne barra masheena fedhaa utan dhalle. Duuba isummaan irraa baasanii gannaquu sun fedhinnaa qabaachuu jedha Albaaniin faan achitti. Kana kanarraa maali fedhinnaan siin guutamuufi jecha kanarraa. Wanni dubbannu arra bakka manijjiirra waan hin jiruuf bishaan dhala namummaa wanni kan namaa ida'u.